Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kooti galanni Kiristoosiif haa ta'u. Mee akkam jirtu fayyuma keessanii? Ana bira hundumtuu nagumaa galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa maarree turtiin koo biyya Dubaay egaa gara xumuraatti siqaa jira jechuudha. Waaqayyo na gaggeessee na milkeessee nagaan asiin naga'eetu jira innaa. Amma egaa maarree waggaa lama xumuree gara biyya galuudhaaf yoo baay'ate ji'a tokko yookiin torbee lamatu na hafaa jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Mee viidiyoo wayita sinaffeera jechuudha gidduudhanii gara biyya Imaaraat kan imaluudhaaf yeroon jedhutti bakka hin beektu jireenyi biyya hormaa akkam hangamna akka namatti ulfaatus hangam akka nama gaddisiisu maaliif maatii ofii gatanii firiidamii ofii gatanii bakka waanuma feeyyuu yoo ta'e biyya Arabaa jechuun wanna salphaa tokko miti jechuudha. Maaliif maatii ofii gatanii jireenya biyya ofii irratti jiraatan gatanii yaayaratus gaariis haa ta'u badaas haa ta'u bakka biyya ofii irraa ba'anii gara biyya ormaatti godaanuu jechuun hangam akka namatti ulfaatu baay'ee egaa viidiyoo kiyyarraa hin beeksisa jechuudha. Mee gidduudhaan viidiyoo kana ilaaladha. Sinaffeeree tana walitti deebina jechuudha. Nagaa kooti kinoo maan jedhu amma kinoo irraa fadhee kinoo ጓደኞota kiyoo jinaasaa tanan jira fataa edee kinoo amma teenyee eeggachaa jirra. Xiyyaara keenyas asii gadi ilaalatii irraa kinoo nu gadi jira. Waamuu jalqabuuf deemuu yaa afur waan ta'eef xiqqoo eeggaa jirra. እና waan jedhu sinin jira ዋይፋይን ቀባ አማ ዋይፊቻ አርጊናናኒ ስኒ bilbil ስኒ ደወለ jedha nagaana gala manatti yaaddeeynaadha. በተረፈ እንግዲህ ጸሎቲ ብቻ ናጎዳዳ ዋቀዮ መነ ነጋት ናጋቡ አካንመት ሞ ቪዲዮ ደኒ ናሶፍና ዮ ዋቀዮ ጀደ ከናፉ አማስጋ ኒትሲ እንጀራ ጭንቀት ናራሞና ዲክሰ ቤታይኒ አመዱማ ጌሱቲ ናንጀናኒ ካና ወን ጅሩ ናጅራዳዳ ዋቀዮ ኢጃ ጋሪ ኢጃ ገመቹዳ ወኖ አገርሲሱ በቃ ሰዳንጃ ያለዳ ሁንዱ በከሰን ይውቻ እና akkuma argitan egaa viidiyoo kiyya armaan olii kana jechuudha guys. Egaa boolee keessa taa'etan jechuudha Itoophiyaa gara eerpoortii Itoophiyaa keessa jira jechuudha gara Imaaraat godaanuudhaaf jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ame baqa keessi kiyya mana akkamiitti tan dhufa nama akkamiitti tan dhufa kan jedhu baay'ee na dhiphisee natti ulfaatee ture inna baqa maalinni maalumatti dhufna kaayyoo hin qabna bar kaayyoo kaayyeeffadhee tanan qaba kaayyoo sana galmaan ga'uudhaaf kanan godaanu garuu immoo akkasumas ta'e keessi kiyya bakka maatii kootirraa adda ba'u natsaannatii firiidamii hin qabu hin beektu anama yeroo kana egaa beerootii galee tanan waaqayyo na gargaaree hojii mataa kootii eegalee hojii mataa kiyyaa sana booda kanan waggaa tokkoof ji'a afur biyya ergan tureen boodaan gara Imaaraat kanan dhufe jechuudha. እና baay'ee natti ulfaate jechuudha bakka baay'ee natti dhaga'ame maaliif baanee galuu mana amantaa deemnee waaqayyoon keenya galateeffannee deebi'uu gaddas haa ta'u gammachuurras haa ta'u maatii keenya gidduu hiriyoota keenya gidduutti argamne jireenyi jiraannu suni wanta salphaa miti argitanii garuu immoo gaafa waan kana hundumayyuu dhiisne biyya ormaatitti godaannu firiidamii keenyas wanta hundumaa wanta qabnu keenya kana bakka dhiisnee ofirraa mulqinee bakka mana hidhaatti asii achi harka ofiitiin deemu jechuudha kaayyoon keenya sun akkuma jirutti jechuudha. Kanaafuu garuu wanta waaqayyo naa qopheesse garuu wanta jireenya fuulduratti jiraadhu jireenya akkamii keessa akkan darbu mana akkamii akkanatti dhufu namoota akkamii waliin akkan jiraadhu kan hundumayyuu harka waaqayyo irratti durfame wanta barreeffamedha. Wanta nuti waanuma fedhii keenya keessa keenya fedhii waanuma nutti dhaga'ame wanna jiraannu nutti fakkaata malee na ጊዜን አስጎዳኑudha yaadu sana keessi kiyya gaddee achii dhufee akkuma argitan bakka baay'ee keessi kiyya bakka na boora'ee achi isa booda dhufee hojii eegalee isa booda ji'a tokko hojjedhee bakka dadhabbii guddaadhanii bakka qarshii ji'a tokko otoo naaf hin kennamin gara biirootitti deebi'ee achi immoo ganaa
qarshii sana booda immoo ergaas immoo torbee lama biiroo keessa taa'ee waaqayyoon kadhachaati abdiidhaan waaqayyoon kiyya eeggachaati. Innaa bu'aa ba'ii sun hundumtiyyuu darbee gaddi fuula kiyyarraa sunis jijjiirrame jireenyi koo arraan amma irra jiru kuni borutti akkan asii galee biyya ormaati galee hojii guddaa tokko banachuu danda'u akkan jireenya koo jijjiiruu danda'u ofirra darbee jireenya namaa biraatirree akkan jijjiiruu danda'u kaayyoo guddaa sammuu kiyya keessatti kaayyeeffadhe kaayyoo guddaa qabaadhe tanan arra kinu moolaarii fi kaka'umsi keessa kiyya jiru kuni garuu addadha jechuudha. Bakka sodaan keessa kiyya jiru san mana akkamiititti nama akkamiititti dhufa maaltu na qunnama jedhee waan sodaachisaa ture sun hundumtuu hafee maarree egaa waaqayyoof wanti dadhabamuuf hin jiru. Biddeen kana naaf kennee jira waaqayyoo. Biddeen koo amma hojjechaa jiru kana irratti maddiitti immoo hojii mataa kootii yookaan shaakalaa tanan jira. Barumsa adda addaa YouTube irrattis ilaala tanan jira. Ofirra darbee immoo obboloota kiyya immoo cinqii keessa jiranii hojii dhumti madaamii kun mataa isaan zoorsee akka waan bakka eenyumtiyyuu namni gaafa biyyaa boo kaayyoo tokko kaayyeeffatee biyya ofiitii ba'a. Garuu hojiin gaafa namatti baay'atee cinqii iyyii loluu ciqiin haasofni badaan wantoonni adda addaa gaafa namatti baay'atu sammuun nama injoonjaa bakka namni tokko jaanja'ee jireenyuma isaatiyyuu jibbee kaayyoodhuma lafa godhate sanayyuu irraanfatee aariidhaan bakka hojiidhuma madaamii kan ofirraa fixadhee tanan achi rafa achi ofirraa hambisa jedhee namni abdii kutatee kan jiraatan bakka gaafuma gizuma sa'aatiin deemee dukkanaa'e sana rafuudha gara kutaa isaanii ijoollee galan saniif immoo qaqqabuun barbaada jechuudha. Maaliif abdii kutatanii jireenyi borutti akka jiru jireenyi cinqii kana keessa akka bahuu danda'an borutti immoo ifa arguu akka danda'an kanaaf immoo obboloota koo kanaaf immoo fakkeenya ta'uun barbaada. Waaqayyo eeyyame biyyatti galee laayivii nan galaa in mari'anna in haasofna mana hormaatitti hin hafnu mana hormaa keessaa hin baana jireenya keenya in jijjiirraa jireenya keenya irra dabarree jireenya obboloota keenya jireenya maatii keenya in jijjiirraa ofirra dabarree boruuf abdii biyyaatti taanaa obboloota koo mana madaamii keessa jirtan kanaafiyyuu jabaadha abdiin kutatinaa sinin jedha waan na hordoftaniif guddaa naa galatooma horaa bulaa turtii gaarii maarree egaa jireenyi dabarre tokkorree in jiru bu'arra boonyi boruun kofalla arra yoo gaddini borummoo in gammanna kanaaf yaa obboloota koo abdiin kutatinaadha arri dukkanni keessa jirtan kuniyyuu boru ifatti akka jijjiirramu abdii godhadhaati waaqayyoon keessan abdadhaa galanni waaqayyoof haa ta'u imimmaan hin boo'ee garaan koo nagaddee garaan koo na murame kinoo viidiyoo koo akkuma argitan biyya ormaatitti godaana tanan ture voisii kana maatiidhaafan erge jechuudha boolee keessa taa'etu garuu ammam akka keessi kiyya nama daa'e ammam akka keessi kiyya baqqanatti dhaga'ame dhugaa akkana jedhee isinitti himuu hin danda'u garuu waaqayyo immoo gadda sana narraa balleessee na jajjabeessee hafuura isaatiin na faana ta'ee na jabeessee karaa koo karaa Abrahaam karaa Yisaaq karaa Yaaqoob naaf godhee na milkeessee abdii godhadhee akkan cimu hafuurri koo keessi akka jabaatu akka cimu na taasisee waaqayyo immoo ofirra darbee namoota biraatiif akkan yaadu namoota biraatiif akkan ifa ta'uu danda'u bakka namoota biraatiif akka fakkeenya guddaa ta'uu tokko danda'u keessa kiyyatti abdii uumameetu jira jechuudha. Kana waan ta'eef gaa'is abdiin kutatinaadha jabaadha waaqayyo sin faana haa ta'u baay'ee sin jaaladha waan na hordoftaniif horaa bulaa turtii gaarii nagaatti.